Yesuus irratti godhe. Waaqayyotu uume Kiristoosin irratti mul'ise. Haleluya. Kanaafuu Yesuus uume osoo hin taane Waaqayyoon uume Yesuus irratti Kiristoosin irratti mul'ise. Xumurree jira. Gaarii. Ayya gaafii koo kan xumuraa si gaafadha inshallah. Gaafii koo kan xumuraa si gaafadha. Waaqayyo jalqaba hojii isaatitti hojii isaa isa bara durii sana hundumaa duran na uume. Ani jalqaba bara duriiti utuu biyyi lafaa hin uumamin. Ayya obs ande. Gaafii kee. Eenyutu na uume jechaa jira? Waaqayyotu na uume jechaa. Eenyutu jedhe? Waaqayyo jalqabee hojii isaa isa bara durii sana hunduma dura na uume. Eenyutu jedhe? Waa'ee ogummaa isaa natti fakkaate gara gubbaatti ogummaa Yesuus malee ogummaa kan biraan ni jira. Macaafni Qorontoos irraa boqonnaa tokko lakkoofsa 18 irratti Yesuus ogummaa Waaqayyooti jedha. 25 irratti. Okay. Gaafii gaafattu qatta tana gaafadhuuti gara ceenutti ceena gaafa. Ayye. Qaamni na uume jedhaa jiru kun eenyudha? Ogummaadha. Ogummaatu jira. Ogummaa Yesuus miti? Ogummaa akka jedhutti Kiristoos ogummaa Waaqayyo. Ogummaa Yesuus miti? Kiristoos gaarii. Ayye kanaafuu Kiristoos uumama jechuudha. Kiristoos uumamaani? Situ jedheen. Namni foon uffate Kiristoos. Macaafa jedhaa na uume jechaa jira. Ogummaa Waaqayyo Yesuus jennee walii gallee jirra. Eenyutu ogummaan kun uumamaani? Ogummaan kun uumamaani? Ogummaan kun uumamaani siin jedhe. Achirraa ilaala artaan billoo. Ogummaan kun maali? Afaan kee irraa barbaade. Afaan kee irraa. Na uume jedhame nu achirraa. Ogummaatu na uume jedha. Dubbisne moo? No. Ogummaan na uume miti. Waaqayyo jalqaba hojii isaatiitti hojii isaa bara durii sana hundumaa na uume. Ogummaa Waaqayyo na uume jedheeni. Ogummaadha miti an dubbachaa jiru. Rakkoon qabu kana tolitti gallee dubbifna inshallah. Akkasiin jedhe eenyutu na uume jechaa jira? Ogummaan ani jalqabee Waaqayyotu na uume itti dubbachaa jirti kun ogummaa waan dubbachaa jira. Waaqayyo na uume jedhee dubbataa jira. Ogummaan kun Waaqayyoodha. Yesuus immoo nama biraati. Qaama biraati. Ogummaan kun Yesuus immoo qaama biraati. Ani maalin beekara isa situ fide. Ayye gaarii. Yesuus hin ta'u sana si fide. Gaarii si fide. Ayye. Qorontoos. Ergaa gara Qorontoos boqonnaa tokko kudha. Egaa namni maqaa 18 irraa waa'ee fannifamuu Kiristoos dubbachuu warra karaa deemsa caaffanni qulqullaa'aan ogummaa warra ogeessotaa nan balleessa eega jedhee egaa namni ogeessa eessatti lafa barsiisare biyya lafaa ogummaa ofii isaatiin Waaqayyoon isa ogummaadhaan guutee beekumsa dhiifa. Kiristoos ogummaa. Didamee afurraayee. Warra Waaqayyo waameef garuu Yihuudotaatis taanaan Giriikotaatis taanaan Kiristoos humna Waaqayyootii fi ogummaa Waaqayyootii jedha. Eenyu? Kiristoos. Ayye kanaafuu Kiristoos uumama. Kiristoos taadha maalidha ree? Namni Kiristoos uumama walii galaa? Kiristoos inni sun maalidha ree taadha? Kiristoos uumama. Ogummaadhaa sin jechaa jira. Ogummaa Waaqayyooti sin jechaa jira. Ogummaa Waaqayyoo. Namichi inni Kiristoos Yesuus jedhame sun namaa miti moore nama.
Maariyaam irraa waggaa 33 jiraate. Ani waa'ee namaa siin jennaan waaqayyoon hojii isaa jalqabaa duratti nama uume moo akka maal jechaa jirtan? Utuu uumamin utuu wanni tokko uumamin na uumee jechaa jira afaan ogummaan. Sitti men jedhame billoo ani koo deebii gabaabaan si deebisaadha. Akkasiin jedhe waaqayyoon warra waaqayyoo waame Kiristoos maalidha? Ogummaa waaqayyootiin hin jedha. Ayyee gaarii. Intina faarfannaa boqonnaa 3 lakkoofsa 22 irratti waaqayyoon hojii isaatiin duratti na uume jedha. Kiristoos uumamaa? Namichi inni Kiristoos Yesuus jedhame yaa of course Maariyaam irraa dhalate achi keessa garuu malakootitti. Siin hin jenne nama siin hin jenne bantii utuu wanni tokko uumama isaatiin duratti na uume uumama isaatiin duratti. Namni uumama miti moo eenyudha? Yesuus Kiristoos uumamuu waggaa 2000 miti kan namummaa waggaa 2000 miti. Maal taate? Sitti maan jedhame billoo define onan si. Waggaa 2000 isaa namummaa siin hin jenne utuu wanni tokko uumama isaa hundumaa dura. Uumama hundumaa dura na uume kan jedhe kun eenyudha? Dhaggeeffadhu. Koina dhaggeeffadhu. Yoo nama nagaa kenna deebise gaaffii afaaniitii barkuun. Erga akkasitti intini naa kenni gaa deebii akkasii deebisuuf caallettee na jala naasee. Amma ko ana bira deemii kasii ta'e si deebisuuf fudhachuu dhiisuun mirga keeti. Ayidal? Ayya darbi kana bira indide jamaa indide. Maal darbi na gaafa duu sana dua sana keessa waaqayyoon jira. Ani si gaafadhu amma. Kana bichaan adeemsee gaafata. Dua Kiristoos keessa. Parsantii lamarra. Wayi si deebise si hin gaafata. Gaaffii dhumaa kana qofan si kennan mana si gaafata. Hin gaafata tokkitti kana bichaa. Ayyee. Dua Kiristoos keessa giree tokko kana bichaa gaafatee na gaafata. Reefka Kiristoos keessa. Billoo. Ande kanuma bichaan adeemsi. Inni dina dara. Billoo na dhaggeeffadhu gaa. Deegaa amma fedhan gaafata baay'ee dawai. Adara. Ishi giree tokko. Dua Kiristoos keessa waaqummaan ni jira. Billoo. Indiin kamaalu adaraake. Billoo. Koina dhaggeeffadhu na gaafatta isaan. Na deebisi kenni gaafata. Kanaafuu ani sin gaafadha gaa gaaffii shan na gaafattee tu mana istaa'u. Kanaafuu ani sin gaafadha na gaafatta. Ayyee jaana gaafata jaan kana si gaafattee kaa'ata. Gaars. Sin gaafadha ani sin gaafadha tu. Maaf qofonno itta. Nin gaafataa sin tokkitti kana bichaan adeebis. Tokkitti kana bichaan adeebis. Akkasiin jedhe. Abadhuma irratti kana bichaan adeebis. Erga akkasii. Du'a Kiristoos keessa gaafa Kiristoos duu sana ande giree tokko qondeessin isii kan qondeessin kun ammasii gaara. Billoo. Kan akkasiin jedhe du'a Kiristoos keessa Billoo. Billoo. Giree tokko du'a Kiristoos keessa. Billoo na dhaggeeffadhu. Adaraan adeebisi kana. Siin deebisa eessan deema namicha maal ta'e? Dhaggeeffadhaan adeebis piliis. Maa intini qofa jaalata dibeeti daqiiqaan odoo goone ko daqiiqaan si jala uumee toora. Gaaffiidhaan si godhe gaaffii afurii ol na gaafattee toorta. Sirriidha daqiiqaa goone ideen ture baabaa kiyya. Daqiiqaa goone ideen ture garuu laatos dhaqee reeffa Yesuus kana keessa waaqummaan ni jira kana bichaan adeebis. In sodaatin billoo ani gaaffii jajjabaa sin gaafadhu. Maaloo hin sodaan maaloo daraa kana bichaan adeebis. Reeffa Yesuus kana keessa waaqummaan ni jira. Eessan dhaqaane? Eessan dhaqa qoyna sin gaafadhaati kazaa boo'ala naa deebistatu. Gaaffii kiyya naa deebise. Gaaffii shammuluu na gaafatte shan na gaafatte. Tokkitti kana bichaan adeebis piliis kana bichaan adeebis. Ni jira hin jiru jee waan ragaa fidisiin hin jedhuan. Maal taatee billoo? Amma ko ordariyaan deemaa irraa miti. Na gaafatte sin gaafatte. Reeffa Yesuus kana keessa waaqummaan ni jira. Oh my gosh. Namicha. Billoo maal taatee? Na sin gaafadhaati na gaafatta eessan deeman jedhee. Adaraake kana bichaan adeebisi kana bichaa. Okay, shi na gaafadha. Deemtu anillee si argaa jira akka hin deemtu eebbifame. Kana bichaa Yesuus Kiristoos kana bichaan adeebisi. Yesuus Kiristoos laali qoy. Reeffa isaa kana keessa waaqummaan ni jira. Adaraa kana bichaa wallahi gaaffii biraan hin gaafadhu kana booda amma daqiiqaa 15 20 na gaafadhu. Si deebisuu ta'u. Okay. Maal taate? Maa jette? Reeffa Yesuus kana keessa waaqummaan ni jira. Eessa biraa boqonnaa meeqa dubbisaa jirta? Matees boqonnaa meeqa?